Bal'oo. Hello? Oh, barcaa dhiyeessitiin jira. Ni faraddi laa bal'oo ni faraddi. Michiyoo maqaan isii eenyu jaaniin gaa? Biiftuu jaaniin takkaan maneera biiftuu. Dhagee bal'oon kunoo. Biiftuu si barbaada bal'oo. Inta, Ee biiftuudha. afaan kee qabadhu ayyam. Afaan kee qabadhu. Yalla as bal'oo jus maaliiti? Usee ayyoo si ta'a. Maal? Yalla calji ta'a. Bal'oon musiibaa jeeqa. Calji khalaas. Khalaas kaffii maal taate si nurraa su'ee nurraa us. Us gizeen us siin jedhu afaan kee qabadhu. Walii si goggooftan. Yaa intala gizee za'aa meeqa guutuu intala fardii jaanan dawwalire. Kalaas maali jeetiin dawwalame? Maal jeetiin dawwalate kam jechuudha. Namni duraan maal jee dawwalate? Hin dawwalu biiftuu kon irraa gabbeemma kalaas. Hin ba'u sirraa hin ba'u anis. Ayyee obboleettiitii amma gabaabsi. Ayyee. Ijoollee tana keessa na dhiifate. Ijoolleen tunillee yoo amma arakaa taatiif hangoonu kana dhageesse baareedee kaate lafa si galee Ayyee. ati amma dubbii dhiisiiti. Gizee inni jiru dhuftee haajaa isaa baatta. Kan amma suutan irraa gabbeeti. Yaa akii maali kadhaan dhufne kadhattuun dhufne kajeelaan dhufne sadaqaan dhufne gabbayii obboleetii yaa mana ni qabadhu. Ijoollee ni baareeddi. Maal irraati akka gabbayii jettee kan na baasu feeta. Ijoollee baaraga. Ijoollee keessa na dhiifate. Maa ulaa bantanaan jaa. Maa ulaa bantaa? Ee amma. Ulaa biiftu baneettaan maaltu ulaa banee fidee duraan si dhiifatee abbaa fayyaa dhufu duraan ulaa fee dhalaa meeqa mana kana dhufaa jira. Wayi biiftu qofti dhuftaa miti. Bantee meeqa bantattuu duuba. Maaltu isaan gare maal irraa si lola? Wanni si loluuf hin jirtu. Gaafa walqunnamatti godha agarratti loluun isii iji takkaan akkas hin laalu jechuudha. Kanaafuu ati itti mala goone obboleetti. Itti dawwalii tana itti dawwali jettee lubbuu harka manaa fidde hin dawwaluuti akka miidhaan mana dhiisi kamcoote. Ati ilaa umurii ta'eeti wallahi marii walirraa qabdanii qabdu. Marii. Hoggareefu abbaa isaanii itti dawwaltee namaa jiraan dhufin jettee immoo maal jettee? Jawwaala kiyyaas jira yoo hin fuudhee. Gabbaata isaa takka teessa dhuftee bakka ati dhuftee beekaa kuusan dawwaltee dhuftee samaatti si beekaree. Ani isaa wajjin wal quban qabuuti. Maa sobda si dhuguma hibiree maa akkatti waa akka waa dhosuu kana jaalatte. Ammaan nama waa dho'isu miti ani dhuguma rabbiititti waan takka hin dho'isu. Taa yaa micoo. Atuu taa'imee. Way rabbii kiyyaa akkamii hojii jira maree akkamittiin dubbadhee akkamittiin ofirraa akkamii baasuu danda'a waan har'a silaa waan dhufeef kana ofirraa shaa godhee baafadheetiin akka jiraatu barbaada malee caljee taa'uun barbaadu maaliif ati akka gisee akka laalu nama waayii teessu malee nama akkatti gartee namni ilmaan hojii keessa nama dhiifatee sii sanuu sii akka bareedu tana bal'oon na dhiisaa jettee yaada qabdaa miti silaa akka hankeetitti. Laa bal'oon akkuma obboleettii isaa na laala ani ijoollee isaatiif Obboleettii. akkuma takka na laala. Akkasumatti daddeessanii. Dhuguma ani eega barraani duraan na dhukkubu Ati har'a jira. raftaa yaani mana kana raftaa inni achi rafaa. Laa isaa as rafaan ijoollee biraan rafa. Takkaa hojirra. Naafi bal'oon Subhaanallah namni sin jedhin ani eegaa mana kana dhufe bara eega mana sheekaati na fidan. Ayyee. Yoomi mana sheekaati dhufe kaleen dhufe bara. Kaleedha. Kaleen dhufe Ati bara. asii goota yaani ilmaan isaa Yaa keessaa baatu. ilmaan isaa keessa naafi bahaar bal'oo walitti ilmaan biyyaati. Sababa sanirraa akka ka'e isa hammeenya irra dalagamu jiruuf jechaan tola oollee fiitiin Ayyee. sababa saniitiin namtittii abdii baanan abbaan siirii na godhee Ayyee. amma akkasi sheeyinni tokko du'aa naa godhee ani mana sheekaatii kaleen galee bare. Mana sheekaatii kalee Mana galtee. sheekaatii wallaahi kaleen galee daawwattoonni hundinuu na quba qabani. Kalee keessa galtuu yeroo duuba. Kalumaan galee uka. Innis- Sanuu mana bal'oo eenyuun na fidee beekta? Irra walii galaniiti ani hin galu jee didee irra wal mari'atanii baarfaan haa teessuu hanqasuu jechuudhaan isaan bira hanqa hojjetu ganda keenyaas dubbisanii jechuudha. Isa bira haa teessu naan jedhanii taa'u jira. Ayyaadha amma isheen madda walii takkatti dawwaliyye. Siif hin dawwalaati dhimmi dhimma akkami? Laakiin biiftuu jiruun la'aan. Ni jaan kalaas biiftuu si eegaa jira. Amma irra dawwalee biiftuu si barbaada. Biiftuu jiruun Ni gaafa. jaan biiftuu si barbaada. Way maaluma namni kan nama qotu rabbii kiyya. Ah. Biifturee biiftuu. Biiftuun jettu dhufu walii biiftuun jiruun gaa. Laa an maal na naqare inni nuu na jalaa kaase jira. Bal'oon laa yoo fedhe beektaa adaganyaadha nama jalaan kaasu. Maal jechuun nama jalaan kaa? Hin beeku inni suufa waan amma ati tola haa akka mana kana jirtu sheekni si beeka yoo fedhees. Maal beeku? Maal jechuun maal isheen? Namaan mana jira jaanga. Mataa balaalee isheen biiftuu jira jaani. Maal subdisii dubbiin ta'a? Isaanuma gaafannaa iyyee walumaan laallaa osii ta'a amma. Dawwalee irratti. Illaa iyyee. Fayyee dawwale. Bal'oo iyyuu nu jalaa kaase irratti wallee. Dawwali maal kaafne sin jala haasi jigaa dubbiin ta'an ilmaan keessa sana dhiifateette ilmaa kiyyaa waatee jala nama shakkaa kana kaasan kaasuma adda. Waan jeefati jetta. Haas. Dawwalee irratti. Uskaa duumaan nu lallabdanii dawwala. Dawwalee barsiin na qotu jira. Za'aa meeqa sagalatu jira maali? Itti ol fuudhi sagalee. Maal jettaan? Itti ol fuudhii fi dhiisii. Itti ol fuudhi ree. Balloo. Hello. Oh, barcaa dhiyeessitiin jira. Ni faraddi laa balloo ni faraddi. Michoo maqaan isii eenyu jaaniin gaa? Biiftuu jaaniin takkaan maneera biiftuu. Dhagee balloon kun biiftuu si barbaada balloo. Inta. Ee biiftuudha. Haymi kaa haymi kaa. Naan daldalta. Balloo naan daldalta aduu farada. Boo mijoon mana nu seentee kun nu jeesu jirtiiti nu kokkaa maal taateeti woy. Namni mana seenuu hin danda'u hin jettanii. Boorraa dhiisa kaa mijoo biiftuu naan jaan jettee maqaa isin beeku. Dhuftee laal. Ee lubbuu halkan nuuf fiddee wallaahi ijoollee hunda baareessitee nukkoo dafi dafi gaa. Nu seente kaayee mana erti seen Nu seenteen bineensaa fi hojjirri anaa biiftuu dhufejjiin maal? Bineensaa tokko nu seentee mo'attaan kun. Maali isin balloo? Dubbisi kunoo biiftuu. Maal dubbisaan as kana? Unoo asirraa cuftee ayyee. Hai hai. Ati maal goota? Ati eenyutu akka iji siin jedhe biiftu maaddaa biiftu maaddaa kootu jettuuni. Ishee gisee duraa biiftu jee. Maali biiftu jee ati barcaa dhiyeeffatu jira. Kootu siin jenne. An sin beeka. Sin beeka. Sin beekumi. Laare dura maa akkas jettaan akkamiin siin akkamiin siin jeen. Biiftu Barsumaatu yeroo jalqabaa. yaa akkas deebi'eeti bareedi biiftuu miti akkana barcaa dhiyeeffatu jettuuni maal Maaliif naan himin Maaliif akkana maaliif siin jaa maaliif siin jaa maaliif jettaa maaliif jettaa Maal himin naan jaa. maaliif jettaa maaliif jettaa Duraan itti hime maal? maaliif jettaa hin jee maaliif jettaa Ati biiftuu maali yoo Ati maal jettaa dura Maali isin? Isin maal wal gootan? Maal si dakaleeti? Ati maal si dakaleeti? Ati biiftuu maal isa goote? Maaltu maaliif jettaa ati maaliif akkas jettaan waan hojii hin jettuuni? An duba jeeun kaa biiftuu maqaa kennaa himteemi? Hayyee. Sanumaan maquma keetti himere. Hayyee haadhu walaa akka gasi ragatu ta'a maal goota? Ati anamo. Maaltu na ragatu fide? Biiftuudha. Akkam jirjisin jebbali. Barcaa dhiyeeffanne akkana bal'oo hoottu barcaa dhiyeeffanneetiin qabaatiif deemna akkana eessa kutte eessa turte hin Ni dhufanii amma asi dhufu. Hin jettuuni ati akkas hin jettuuni. Akkas jeeni kana jeeni ni dhufa ni dhufa ni dhufa maaliif maaliif na qaqqabde? Waan inni si keessaa Ati baatee maali? ilaalu deema bara. Waan inni si keessaa gartee akkana yoo jaalallee qabaatanillee akkana hayyee biyyeen dhufa yookaan siin jaalallee sanii adda baafatuu deema. Ati maaliif akkas jettaa? Akkas maali? Sana jaalala oliis laa qabaanne. Akkana ni jaallinu. Na dhiisee ganda qamaa. Akkam jedhan hojii ganda qabaa. Eewwaa Namni jira. jaalatu qabe. Kalaas amma ree hojii turtanii guyyaadhaa hojii taddeessanii qabaatan kalaas guufee jiranii garee. Kitaaba akkanaa dhiisiti mee ati kitaaba ari'aan deemta. Isheen Inni immoo akkasii rifatee ati maal goota? Maal ta'uu rifate? Rifatee miciyyoon musiiba jaabar. Musiibaa maal? Musiibaadhaati. Maal namaa miti akkamitti musiibaa? Subhaanallah musiibaa irraa isaan gulaaban. Musiibaa irraa intalli lolli afaan Musiibaa jee. Yaa naaf dhaga'e kalaas amma naaf stee kan godhatu ni jira. Akkam taatee Ustee waan hin jiru taa'ee. Waan jechuudha. Natti dubbanii yaa naaf afaan kan qabatu taa'e. Hai. Wanna baay'ee kan caccabsee jiru kan akka lafa si kaa mara itti kadhu afaan itti barinni kan jitaan. Musiibaa jee ballo. Haa dhufutti jiru yaa maal jira si dhagee dhufutti jiru jee. Musiibaan eessaa mana Yaa musiibaa miti amma dhufutti jiru jee moo akkam siin jee. irra deebisnaa fidi kaa. Maal bira deebisa reefu dawwali siin jee reefu dawwali jee Nan danda'een kaamsoo. Afaan kan cabsa. Reefu dawwali siin jee maal si waan raafee jira gisa lammaffaa raayee reefu maal si reefu gisa duraate ka dawwali Waan gaarii sana dhoyitee ilkeen irraa iyyaasin kaa. Sirraa iyyaasa sirraa iyyaasa akkam fedhate sirraa yaasa soddammanuu sirraa iyyaasa ish waan namni jeen dhiiftee waan biraa akkana biiftu dhufe jiini siin jee. An duba biibi maaliif hin jaan? Maaliif hin jaani maaliif hin jenne Ijoon qaree. hin jettuuni Ijoon. numa jettaani kam. Ijoon ayyee. Wanna bibi siin jee duba barcaa dhiyeessi bal'oo eessa kutte siin jecha dhiyeessan jettuuni waan inni Ijoon jiru kan deemu maal hin jaan? Maaliif hin jettaa maaliif hin jenneen? Ijoon. Dukkisee nan jirreen numa jettaani maaliif hin jenneen? Biiftuu dhufe maa kan waa lukkiftan maa namni lukkeen akkanaa eenyu waa lukkisiisin jee? Babaani. Yala la nama yana rachi qabadu bo. Mana kan kai Auzu billahi minash shaitaan rajiim tun taaka. Wallahi an takka akkatti aareen beeku namni sila waan namni jijjiin dhiisne Shayxaana shayxaana shayxaana. Boodee masa shayxaana deebisanii Musiibaa musiibaa jee balloon musiibaati. Eenyu misiiba? Yalla afaan kee qabadhu ayyam. Afaan kee qabadhu. Yalla as bal'aa jus maaliiti? Usee ayyee fi taa'e. Maal taate? Yalla calji taa'e. Bal'oon musiibaa jeeqa. Calji khalaas. Khalaas kaffii maal taate si nurraa su'ee nurraa us. Us gizeen us siin jedhu afaan kee qabadhu. Tokko duraatiin dawwali jee kan das dadhabe. Amma dawwalu. Eessaa dhufte mucaa? Anammaan tana dhageessa. Nan deema. Niin dhufa borusi. Bal'oodha mana kanaa dhabamee deema si jetteen asumatti haana eegu tamaa amma nama taa'ee. An gaafiifin deemaa siin jeetti gaafiisan dura nan gaafadha. Haa dhufure. Laan dhimmaafin deemaa jira. Haa dhufure. Dhimma keessan Yaaruma gaafadhu haa. Dhimma keessan milkoonnee miisilaa dhimma san maal dhuftee wiiftuun tun maal dhuftee yani dhimma keessan narraa baasuu qabda moo ati kanumatti tee loltee dubbii wanta godhuu qabda. An dubbii maaliin godhe? Waan dhufeef ni beektaati mee haajaa kamiif dhufee biiftuun tun maal dhuftee maalirraa asiin akka dhufte silaalaan kun haajaa namarraa baafatu osoo haajota kanarraa hin baasin akkanaa barballoon akkana akkana. Waan dhufteef madda jeesin karanne. Sitti nima duraa siif hin dhufe antaan sitti namatu dhufe maaf sitti maddaa'oo maal jechi sitti madda. Laarra eessaa Rizaayin kaastee arabbi. Laa ati maaliif sitti maddaa'oo Rizaayin moo nama? Maal sitti madda silaa kanatti maddu guzeettu maal ati nama akka hiyyaati atis nama akka hiyyaati ati haajamtee dhufte haaja sanii basuu dadhabde malee uf keessa uffatteeti uf ajjeesu jirta garte yaada qoqqortee uf ajjeesu jirta maaliif uf keessatti uf ajjeesuun barbaadu waan garaa keessa jiru himatu barbaadan kanaafuu eenan himadhaan feetu himatin ati maal akka himachuu deemu hin ta'a maaliif hin ta'a siin adeessa hin siiqu sirraa Rizaayin taatee fakki. Wallaahi hudaa hudarraa osoo caljitaa caljitaa iyyee Wanta akka ta'an hin beeku obboleeyyan kiyya. Waan silaa namni haajaa qabu namatti duretti ni maddanaa akkana akkana jettee waa lukkiftee jirti. An haajaa hin dhufe. Haajaa kiyya silaa dura narraa bartee maaliif dhufte biiftuun tun rakkoo isii fide. Micoon tun ni rakkattee kan lolte malee rakkoo irraa malee namni akkatti lolotte rakkoo kiyya silaa isatti suuta hoon namaa dhufe keessummaa dhufe tasgabbeessite. Biiftuun dhufee jettee lukkifte. Wayi himi jeeniyan. Himi siin jeeman gisa kan yaaddu. Himi jeeman. Biiftuun akka dhuftee minaan jette haa. Yaa antala akkasiin hin jennu micoo. An duba dubbiin ta'e dubar nama Rizaayin na fakkaata addanaa boodide. Maali irzaal jechuun nama ajjeesu. Irzaal jechuun kan lubbuu namaa keessa Laa akkas osoo hin taane. Dubbii adda Akka malee na godhu. Haasawaan beektu tolchii taa'e. Tamaama ijji. Namni haasaan beekna hanilleen haasawu gowwaan garte gowwaan mammaratee mana keessa ulaa ciis deemu baxxaanee fudhadhu dura fi gowwaan nama rafaa. Ni rafaa. Asin taa'een gowwaadha gowwaa wayii akka taa'e gowwaan nama rafatti hin beekan akka kiyyattii deemu rafe. Namni akkatti dura sila haasaa kan osoo waan an dhufee mee namni kun osoo haajaa fardii lubbuuf hin dhufe ammaan tana haajaa fardiif hin dhufe haajaa lubbuu haajaa dhimmaaf hin dhufe dhimma kiyya kana silaa naa beekta osoo dhimma kiyya kana addan baasin waan biraa haasofte kiyya obboleeyyan kiyya inshaallah. Kanaafuu nin dhufaa nin deemaa ati nan ooftu deemsa kiyya lubbuu tiyyarraan deemachuu kiyya ammaan tana nin dhufa borus mana kanatti argamachuu kiyya boruu nin dhufaa. Kanaafuu waan jira oguu bal'oon dhufe micoon waan biraatti natti kaase taani nama ittaan silaa nan beeka. Natti kaate jiina gumaana taasifatte akkana halaas boru inni dhufeette nama taa'ee gujiin akka manaa kara tokkotti hin deemu. Haadha hin deema ammas. Dhimma kiyya kan hibadhu malee amma edanuu wacciisee rafachuu kennaa aaraa. Dura dhimma kiyya kan nagaritti siin ja'a nin deema. Ati na ooftaaf ati deem jettee hin deemachuu hin dhufa boru laa za'aa akkana asitti argamachuu mana isaa kanatti tamaa. Ganama sibiilli dhufaa beeku silaa yoo isa hojii kara taate lubbuu teessi baate tamaam ni jaallattaa miti ati kun Maaliin jaalladha? maalin jaalladhaa? Asin dhufu mana kana rafu inni achi rafaa maal ijaa jirtaa mire silaa layyee akkasii tolfatanii sila ijoollee lafa rafti atichi gubbaa raftan sammuu keessaa isii inni ijoollee maaliif rafa raftire ijoolleen siree dhiiftee Bar ijoolleen baxxaanii har'a beekaa rafti malee. baxxaanii irra sireen sanuu wanti tiraasiin abbaa meeqa gubbarra jira wajjumaan raftanii maa subdasi Nuti wajjin naa fi bal'oo maaltu wajjin nu raffisaati? wajjin raffisaa. Ee Faatimaa kitaaba akkanaa oofta. Yaa mucaa Yaa obboleettii kiyya wallahi namni sitti hin qoflin. namni maal ta'u Keef nuti naaf inni hojii rafnaree waan haasa'u jirtu if laalimeeti ka. maaliif hojii rafnaa? Hayyee sin argita hayyee ganama sibiin dhufu deema ganama sibiin dhufu deema tamaa si rafu jirtu si isa hojii rafu jirtu si isa hojii rafu amma afaan kee qabadhu hayyee afaan kee qabadhu jazbaa sin caccabsaa mukutee hin jiru tamaa dhufuuf hin ta'a boruullee asumatti si argamu ta'a inshaallah. Maal?